Guys, seexanaa galata. Wallah akkanatti sodaachisaa ta'e. Uummata Oromoo doktorii isaanii beelan baasuu malee uummata Oromoo qabsaa'u. Uummata Oromoo malee arguun beekan. Wawan dhibii nuu bana. Ijoolleen feemasootatti hima. Sagantaa qabsiisaa birrii guuraa hin nyaannan. Ani keessa hin jiru. Gaa'in mo'atamne bar. Wayyoo mo'atamne. Waa Ani darbame. GoFundMe keessa hin jiru. Haa. Asli. Baaliyaa anaaf doktora waa banaame. GoFundMe nuu banaa dhugum. Galatoo miti la'uun. Quraana qaraata qopheeffadhu. Kuta galatu. Okay, asli as dabarati. Asli na damneni atin. Maal ta'u jira sila naaf hin galle. Mo'atamtanii bara. Daansi bareedinaa. Makii. Na'am. Kiikoo. Warri kun hin adabamne hin adabamne illee adabbii hin fudhatu. Adam asli as dabar. Haa? Walaa jijjiirru abduu si adamna. Na sodaatte argitee makii. Abduuti argitee? Abduuti. Seeqattii bara. Adabi lamaanu. Ansi gateen deema waggaa 21 wajjin baranne. Qixaachoo. Maaliif Okay. nu adabdan nutu isinirraa qabna? Adabbii kennan fudhan. Nuti doktoroota bara. No. Gizee nu mo'attan nu kabaja gizee isin mo'anne isin adaba. Okay, Nabil. Akkas No. Abduuti. Eegaa. Maaliif na Eega. dide? Mangistii. Maaliif na dide? Nabil siifin kan na garuu amma na didee jira. Obsime maal ta'e? Baay'ee kee adabi tokko fa'a. No, hin fudhatu. Baay'ee fudhan. Hin bahu. Eegaa sun. Maali sana adabbii kenna maali fudhanne? Maaliif adabbii kenni fudhanne? Hayyee adabbii walaa gubu ammarraa ka mooyame in adabama ishee. Ishi. Tole. Waadadha. Tole. Waadaa seen. Amma booda harka kee ol qabi. Harka ol kaasaa. Waadaa galtu akka nama aangoo. Shahaadaa tiktookii qaban. Baaliyaa kee shahaadaa tiktookii hin qabanne. Oh, shahaadaa tiktookii si qaban. No, wal jijjiiramee jira hin ta'u. Hin ta'u, wal jijjiiramee jira. Ah, deebisaa qabara. Akkatti hin Deebisaa. danda'ama kiyya akkam hin danda'amu. Aniif baaliyaa akkeen firan qabnu waan akkamitti isin mo'annam yoo wal bira gorre. Maaliif hin qabne? Baaliyaa kee kottu na bira asli dhaqi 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 achi makii bira dhaqi. Nu akka takkatan waa tokko dhiisi. Abshir rabbiin qabnaa. Tap-tapii nuu godhan warri nu jaallattan anaaf baaliyaa kee jara kana yookiin mo'achuu yookiin mo'atamu. Allahu akbar. Allah waahid. Abduuse. Abduuse hojii kenna hojjetu. Baaliyaa kee ati yuutuubii irra malee shahaadaa tiktookii qabanne waan ta'eef harka kee ol qabi shahaadaa tiktookii qabanne. Harka ol kaasu shaadaa qabadhu baaliyaa kee jabaadhuuti. Harka ol kaasu akkanatti kunoo. Akkanatti quba shan. Makii, ani boqotte. Shahaadaa maalii qabata? Shahaadaa tiktookarummaa. Kana booda tiktokara ta'een jira jedhee shaadaa qabata kana booda. Jalqabi aslii. Kan Ol doktora. qabi waan an jedhu wajjin jedhu. Tap tap godhaa. No. Shahaadaa takkatti ani qara qabadhee sadda bira hin jirtu. Kan tiktokii jenne bar kan yuutuubii Qaama qabdi amma miti shaadaa. bar. Ka tiktookara Waan ta'uu keetii gaafii ta'u. shaadaa tiktokii fudhatu. Hin qaama. Shahaadaa sun dhageeffachuu qabaa osoo harki ol hin qabanne. Akkana jettu bar akkanatti miti. Akkana jettu harka Akkana baafte jettu bar. Akkana jettu. No. Dhageeffachuu qabaa. Maali Yaa jechuun jara dhageeffachuu qaba. naa godha maal isin kun. Gara Akkana jireenyaa jettu. dhugaa kun akkana Amma takka booda yoo mooyatamee mili. Dhaggeeffadhu. Eh? Kana booda. Osoo an karaa deemu miilli kiyya na jala galee na haa miliqu jedhu. No. No. Mangistii. Welcome. Guys, mee namni Ani baaliyaa keessa. Goota. Hin qabatu. Guys, guys, Nama nu godha. Kibruu kiyya gara biran kibruu isuma. guys, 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 guys. Hundi keessan namni hundi jaa 13. Giiftarii kiyya akka tokko. Abootaaf garee nu godha. Yaa Rabbi ati. Amma girrigirii dhiisati. Irra hedduun keessa warra hordofaa jirtan ummata amantii Islaamatii. Yoo Rabbii keessan jecha ka beela ooltan ta'e, namni 645 kun mucaa toopirra jiru kana follow naa godha. Soddaa. Bakka soddoomuun walitti soddoomnu malee ati giiftarii bichaaf sin ibsu danda'e. Abduuteen bilbilatuu deema. Warri raachuu raachuu jettan deemaa barreessa fi raachuun maal godhaa mana wal gasira jira. Maaliif dawwalaa miti dawwalaa fida? Dawwalattee dhufte, Abduute. Doubleiidha amma lamaan. Guys, Akkamitti akka lamaan. bira dhabuu danda'u? Gaaffii guddaa dhufte, maali badiin kiyya? Akkamitti Oromoon addii kana na jibbe? Guys, lamaan. Oromoo Gara gara duwwaa galchuu qabna. Akka isaan ujibbanii Oromummaa ofii ofirraa mulqan. Amma shaadaa baadiyyaa akka hin dhiifne, baadiyyaa akka shaadaa qabachuun dhiise. Maali akka ati seera shaadaa qabattee akka giftiin sii kennamu tattaaffii hin gootu? Makiin anaan jettu. Makii anaan jettu. Makiin maal jettii abbaan Maal? dubbatte? Ramadaana makiin si wajjin hin dubbattu. You are ajnabi now. Ajinabi ajin dubbataani kooti. Waggaa 1000 naa jiraadhu. Inda'uudhaan kophii makii kophaa baasee garafuu barbaada. Kibruun kiyyaanii si jira mo'atamtu naan jedheera. Makii kophaa kee baasee si garafuu? Fira qabdaa? Makii fira Rakkoo qabdaa? miti hayyee. Taa in harka duuta. Inshaallah du. KB na bira koota boyya. Na bira kooti. KB kooti na bira. Asili bira deem. Maal jette? Oman jennaa boyya. Makii maal jette irra deebime? Hinduu. Guys, guys, timing, timing, guys. Guys, warri kun. Intalli kun na daffarte gaa. Likkii galchuu? Meesan, guys. Alam alam na leppe. Alam alam na guys, guys. Abduuse maaliyaa kee kun gaariin guutamtu sira maa akkana jedhe kan jedhe. Kaarotii nyaata, obboleetto, dawaa jedhiin mee. Daawwan Ija maal? arguu dide. Kaarotii nyaattu ati kaarotiin hin jiru keeniya. Kaarotii abboyya maal godha? Kaarotii liltii silaa kaarotiif hin kaatu. Yoo dootaa doote, yoo kaatiin kaate. Asili atin doktorri sobaa, doktorri dharaa. Baadiyyaa kee amma maal goona amma? Ani afati uummanni nu jibbe, firan qabnu, dhugaa rabbi. Adaabbi fudhadh, maal gootani? Adaabbi fudhadh. Oottu. Ani hafa isinii taanu akkam goona? Miliqa makii garafee dhufa. Takka bokora. Oottu makii bahi. Onnee qaba. Kiibii hundi keessan follow naa godha. Namni 725 makii hin qaxxaanan jechuudha. Adabbii babbareedaa adabna. Adabbii sadaqaa faa, birrii faa irraa guurree miskiina nyaachifna. Miskiina dara baafna. $50, $100 qaxxaa kakachiise. Kanuu reefi kana birrii wayii fuudhee fi na biraa qabdi. Citii isinitti hima. Wallaahi birriin kun ka isiiti. Gizee moo'ee asumaan miskiina adaba ka isiiti. Amma fuudhee fi dhufaara. Ishii iccitii isinitti hime, achi garagaltaniin himina ammootu namni wallaahi ka isiiti birriin kun. Ishii gizee moo'adhe achumaan adaba, achumaan boru miskiina nyaachisa. Ishii hin himina. Iccitii yaaftan isin ijoolleen kiyya gizee baay'ee. Hin himinaa waadadha.